Akkam jirtan barattoota. Har'aa akkaataa ArcGIS'tti banamu isinitti argisiisa. Jalqabbiidhaaf istaartii bira deemna. Kana booda iddoo sarchi jettu sanitti ARC jennee barreessina. Yeroo kana ARC'n ARC map ka jedhu asii fi asitti dhufa. Lamaan keessaa tokko filannee kiliik irratti goona. Yeroo kanatti ARC maappiin ni banama. Garuu xiqqoo ni tura waan ta'eef obsaan eeguu qabna. ARC'n eegaa kompiitara kiyya irratti ARC 10.8 tu jira. ARC 10.8 qofa oduu hin ta'in 10.3 jiraachuu danda'a. 10.1, 10.3, 10.5, 10.8, 10.7 ka jedhu kunniin jiraachuu mala. Egaa obsa gaafataa xiqqoo waan turuuf eeguun isinirraa eegama. Yeroo itti hojjetamee jiraate haala kanaan kan banamu waan ta'eef isa akkana haala kanaan baname kana cufuu dandeettu yookaan close mallattoo jettu tanaan yookaan jala kanaa immoo cancel kan jedhu kana lamaan keessaa tokkoon balleessina. Egaa namni jalqabu yeroo hundayyuu fuula isaa kana waan inni fakkaatu yookaan interfeesii isaa kanaan wal baruu qaba. Kanaaf jalqaba irratti mallattoo tana gubbaatti untitled ARC map ka jedhu kan argaa jirtu. Inni kun iddoon kun title bar jedhamee waamama. Title bariin kun yoo maqaa nuti ol kaawwanne yoo save goone iddoo kanatti jijjiiramaa jechuudha. Gara mirgaatti yoo ilaallee jennu mallattoo mallattoo akka ogarfee wayiitii fi hir'isuu takkatu jira. Jarri kunniin resizing button jedhaman. Kanaafuu boca isaanii jijjiiruuf oolu. Mee kan jidduu keessaa yoo waan laallu taate inni kun restore down jedha. Yeroo nuti kiliik irratti goonu gadi dhiphisa jechuudha. Yeroo gadi dhiphate booda garuu yoo bira geessinu maximize jedha. Na bal'isi jechuu isaati. Ishii irratti kiliik yoo goone ni bal'ata. Yeroo kaan immoo restore down jedha. Restore down jechuun na dhiphisi kan jedhu kan bakka bu'u ta'a. Egaa yeroo hundaa namni hojii hojjetu maximize godheet hojjechuu qaba. Restore down na jedha. Maaliif akka nu hin jeeqne sirriitti banamuu qaba. Inni itti aanu mallattoo hir'isuu tana yoo isii irratti kiliik goone deeskitooppii argina. Amma waan cufame nutti fakkaata malee hin cufamne. Maal ta'ee maramee asirra taa'eera. Mallattoo ArcGIS tana beekuun barbaachisaadha. Naannoo kanatti dhufuu dandeetti garuu as jirti jechuun mallattoo ishii beennaan rakkoon hin jiru. Isii irratti kiliik goona. Yeroo kanatti ni banamaa jechuudha. Minimize jechuun maramee gatteessuu malee cufuu miti guutumaan guutuutti. Sana booda mallattoolee resizing eega ilaallee waa'ee ishii nu galee booda isiin tun ammoo cufuudhaa fi kun ammoo xumura irratti waan ta'eef sagantaa biraallee bantanii cufuu waan dandeettaniif isa ifaadha. Inni itti aanu mallattoon interfeesii kanarraa yookaan fuula kanarraa kan itti aanu file edit view jedhaati hanga helpiitti ka deemu kana isaan kunniin maal jedhamanii menu bar jedhaman. Inni kun menu bar jedha. Isaan mallattooleen akkanaa kunniin gubbaa kana irratti taa'anii jiran inni kunniin immoo maal jedhamu tool bar jedhaman. Tool bariin kun tuulota garagaraatu jira meeshaalee garagaraa jechuudha. Isaantu jiranii yoo ilaallee jenne tun zuumiin jetti. Yoo bira geessine maqaa ofiin himatti isheen hir'isuun tun zoom outii. Wanti akka harkaa kun pan, full extent, fixed zoom in, fixed zoom out, select waa filuu yoo barbaanne, identify adda baafachuu, search hundinuu yoo bira geessa adeemne maqaa nutti kan itti aanu immoo new, open, save, print si kan argitanii ida'uun tun immoo addaataa jedhamti. Tokkoon tokko yoo irra deemne as maqaa ofiin himata. Editor, table of content, catalog, search, arc, toolbox kan akkana jedhaa deemuu jechuudha. Kan itti aanu immoo isaan kana. Inni kun
table of content jedhama. Table of contentiin baafata wanti nuti hojjennu hunduu iddoo layer jedhu kana jalatti gadi banamaa deema jechuudha. Wantoonni nu bannu hundiniyyuu kanaafuu isa kana booddee irratti kan hubattan ta'a. Kan gara mirgaatiin jiru kun ammoo Arc Toolbox jedhama. Arc Toolboxiin kun meeshaalee adda addaatu jira jechuudha. Suuta yoo itti deemnanii nu gala. Iddoon kun ammoo iddoon qullaan iddoo hojii bakka wanti nuti bannu hundiniyyuu irratti mul'atu ta'uu isaa beekuun barbaachisaadha. Kanaafuu fuula kana sirriitti hubachuun barbaachisaadha jechuudha. Namni jalqabu tokko dura waan hojjetu beekee yoo jedhe bareeda waan ta'uuf kan isinitti. Egaa isiin tun table of content jedhamti. Table of contentiin tun mallattoo xaatanaan irraa dhabamsiisuu dandeenya. Akkasumas gama kanaan jirtullee irraa dhabamsiisuu ni dandeenya jechuudha. Yoo deebisuu barbaanne waan nu barbaachiftuuf maal taasifnaa? Isii kanarra dhufnee yoo bakkee kana geenye table of content hin deebiti. Isiin tun immoo Arc Toolbox yoo kiliikitti goone hin deebiti. Yeroo deebitu yeroo tokko jidduu kanarra dhufuu dandeetti. Yoo kana maal goona? Arc Toolbox iddoo jedhu kana fuula duraarra dhufneeti qabnee harkifna. Qabanii harkisuun kun drag jedhama. Eega bakkee barbaanne geennee gadi dhiisna. Kanaaf bakka barbaadnurra geennee haala kanaan hojjechuu kan dandeenyu ta'uu isaa beekuu qabna jechuudha. Xumura irratti cufuu barbaannan isa kana cufnee biraa baana. Walumaa galatti yoo ArcGIS interfeesiin isaa baname yookaan wiindoon isaa baname fuulli isaa kana fakkaata jechuudha. Iddoon kun title bar jedhama jedhee, iddoon kun resizing buttons jennaa, kun menu bar akka jedhamu. Isaannaan kunniin meeshaaleen kun tool bar akka jedhamu. Kun table of content. Inni kun ammoo Arc Toolbox akka jedhamu laaluun barbaachisaadha jechuudha. Egaa barnoonni keenya irraa kanumaan raawwata. Waan na dhaggeeffattaniif galatoomaa.